Hey guys, jirtu maatiikoom nageenyi keessan badhaadhaa. Isuma dhugaa wanta na qunname waan keessa qunnamiidhe isinitti muufan dhufe har'a. Kana yoo jedhu waan onnee koo dhuguma isuma dhugaatiin na cabsiidha jechaadha. Kan anarra isin himuu dhufeeru. Yeroo baay'ee ani birriin qabu. Haadha kootu naaf kenna malee ani birriin ani qabu tokkoyyuu hin jiru. Namni yoo badhee na laale waan birrii qabu na see waan akkasiitii yaada. Ani garuu buukii koorraa ganzaban qabu. Guyyaa tokko wacii na barbaachisu kamiyyuu yeroo kamiyyuu haadha kooti kan na tajaajilu, haadha kooti kan na danda'u. Akkuma ta'etti yoo haati koo hojjatteeti kan fiddu bakka nu guddisuudhaaf jecha. Malee wanni ani damooza wayii qabu yookiin birrii wayii qabu tokkoyyuu hin jiru. Guyyoota jiran keessaa aduu tokko baankii dhaqeen ture. Gaafa baankii dhaqu akkuma namni kamiyyuu kaastamariin kamiyyuu baankii fayyadamuyyuu waanuma haati koo buukii irra naakeettu waciidhaan waan xiqqoo baafachuuf hin dhaqee buukii koo irra kan jiru birrii 8,000 duwwaadha. Birrii 8,000 duwwaan qabaa garuu uffanni an godhadhee jiru uffata gatii widdiiti. Abaayaan an godhadhee jiru abaayaan koo abaayaa namni birrii qabu godhatu yookiin namni haftaamiin godhatee deemudha. Caammaa nan godhadhellee caammaa baay'ee bareedaa fi caammaa gatii widdiiti baay'ee kanan godhadhee deemu. Ganzabni an qabu mootiyyuu birrii 8,000 duwwaadha buukii kiyyarra. Caammicha kana fi abaayaa nan godhadhee deemu uffannaan koo fi birrii nan buukii irraa qabu waliin hin deemu tasumaayyuu waliin madaalu. Kana isiniin jedhu caammaa baay'ee bareedaa fi gatii isaa widdii ta'e. Baay'ee qaalii isa jedhamudha kanan godhadhee deemu. Abaayaan kiyyallee abaayaa akkas baay'ee widdii ta'edha. Yeroo baay'ee kaameraa fi lafiitii akkana viidiyoo hojjedhu viidiyoo ani mana keessatti hojjedha waan ta'eef uumamaa uffanni dansa nan godhadhee deemu hin jiru. Yeroo deemee deebi'u olii gad babba'u mootiyyuu biyaansi waan biraa yoo dhabeetiin hin jedhe uffata bareedaan kaawwadha. Kana yoo jedhu ofii kootii ganzaba qabaadhee bitadhee osoo hin taane uffata bakka birootii waan naa dhufeeru waan jiruuf iyyuu jechaadha. Kanaaf baankii dhaqee gaafa baankii dhaquyyuu birriin koo kanan qabuyyuu 8,000 duwwaa akka ta'e isinitti himeen ture. Birrii 5,000 baafachuun barbaadee ture. Nigdi baankiidha kanan dhaqeeru 5,000 gaafa baafadhu 1,000 naafa 3,000 buukii kiyyarra naafa. Hojjetaan baankiidha kanani birrii kanaa kanaaf kennuufiyyuu barreessee hamma na barbaada 5,000 barbaada jedheetiin waraqicha kiyya isaa bira godhadheetiin hin jedhee birrii 5,000 gaafa naaf kennuuf ta'u osoo birrii natti hin hiixatin buukii kiyyarra waan hafe ilaalee uffannaa koo gubbaa qabee hanga gajjalaa laalee caammaa koo irraa qabee hanga mataa kootii onna laalee na kolfe. Maaliif birrii nan irraa qabu birrii 3,000 duwwaadha. 5,000 tana waasna kenneetiin hin jedhe wanti irra na haftu birrii 5,000 kanaan alatti 3,000 kanaan alatti wanti biraan jiru. Birrii an buukii irraa qabuu fi uffannaa koo istaayilii koo wal madaalchise natti kolfe. Goddanyaan isaallee kan biraa kan isa bukkee taa'eetiin hin hojjetu jira. Innis fiigee dhufe natti kolfan bakka. Buukatti matii kana laalanii akkaawunti matii kana laalanii namuu natti kolfu. Ganna laala onna deebisa. Mataa gubbaa gadi na laale miilaan na baasa. Miilaa onna laale mataan na baasa. Natti kolfan qishqisha bu'anii. Indagana sadaffaalleen fiigeetti dhufe. Maaluma akkana qishqisha buutee dheelaal. Wanni jarritti kolfitu birrii kootii fi birrii an buukii irraa qabuu fi uffannaa koo kan wal madaaluu dide kanan na kolfan. Yaa uunet wallaahi laazim isa dhugaatii nan amantan abbaan amante amanii amanuu yoo baatteetiin hin jette ammallee afraffaalleen dhufe. Nam afuriin birrii 3,000 buukiitii yarra haftee tana kolfiti jarri tun teettee jechuudha. Osoo yeroon hojii jechuudha. Kolfanii maraatanii nama hundinuu gadumatu qaba kompiitarratti matana pirees gaduma godha. Laalaniitu manatti kolfan waan achirraa feetanatti laalanii natti kolfan. Macarrashaa irratti manaajariin jaraa akkana qishqisha buutu kana laalee maaliidha taragaagga'a malee arragaaguutiin jiiwamaa inni akkas jedheeni jennaaniin zimmi jettee ani guyyaa san booddee ani baankiin dhaqu. Waan qunnamii keessaa mudannoo keessaa kan isin himu jechuudha. San booddee safaruma baankiin dhaqu jedheetiniin laal gaafa uffatuma sana yoon godhadha jedhu nan sodaadha bakka waan na duubaan na kolfaaran natti fakkaata jechuudha. Kana maal jechuu barbaade ani seenaanan isinitti himeeru isa dhugaati. Wallahi isa soba hin qabne hojjettoota baankii nigdi baankiitu natti kolfeera birriin koo xiqqoo ta'ee jennaaniin birriin ani buukii irraa qabu waan xiqqoo ta'ee jennaani natti kolfanii akka an baankiitti lammatan deebine waan xiqqoo ishee yoo barbaadde illee
gara mobile bankingiitiin obboleessa koo irratti dabarsee obboleessi koo dhaqee naa fuudha malee gonkumaa baankii mayyuu caafisiitu dhaquuyyuu hin dhiise bakka balbaluma baankiitu raggatu. Even naannawa baankii sanaa yoo gaheetiin hin jedhu akkas midhadhee ilaaluu nan sodaadha. Kana kan na taasiseetiin hin jedhee jarri uffata warroota nama madaalan namni tokko uffata bareedaa gaafa godhateetiin hin jedhe akkasuma birrii bareedaa qaba seetanii namoota yaaddaniif ergaa ta'a jedheen waan yaaduufi inni na qunname immoo isa dhugaadha riilii jiruudha jechuudha. Wanta na qunnameedha soba kan hin qabne jechaadha. Namoonni uffataan nama madaaltan namni birrii namni qabuun nama madaaltan namni namummaan isaa qofti gahaadha bakka nama ta'uun qofti gahaadha. Anmi qabaadhus qabaachuu baadhus guddoodhaa miti anen ijoolleedha. Qabaachuu danda'a guddaan iyyuu qabu ganzaba mee maaliif madaalli akkasii naa kennanii caamaan godhadhuu fi abaayaan godhadhu laalanii natti kolfaniitiin hin maraatan. Guyyaa tokko nan dubbadha jedheetiin cadhisee har'a dubbadheen jira. Namoonni uffataan nama madaaltan achitti dhiisa. Namoonni birrii nama qabuun gaafaati birrii qabdu maasiin jedhan beekte naga kee fayyaa keedhaa baay'een si yaadisiin jedhan gaafaati birrii qabdu. Gaafa ati birrii hin qabne mootuu maasiin jedhu si argeen si wallaalee eessatti si arge kanuma beeku kana bee jechuudha. Waan akkasii jira. Kuni humna birrii humna ganzabaa malee jaalala namaa miti. Namni tokko yoo ganzaba qabaate kan jaalattan namni tokko birrii yoo dhabe kan xiqqeeffattan osoo dhiistanii gaarii ta'a. Wanni akkanaa nama hin baasu. Uffataan nama hin madaalina. Ganzabaan nama hin madaalina. Namni nama ta'uun isaa qofti bakka gahaadha. Maali kan isin ganzabaan nama madaaltan? Gaafa san yoo dhabeetiin hin jedhe guyyaa kan biraa ganzaba san argachuu danda'a. Jaran akka kolfite sanas caalee argamuu danda'an beekamu waan ta'eef iyyuu. Waan aganaan na qunnamee sana booddee keessi koo na amanuu dide bakka diniggaate guyyaa san danaggate. Mi'a na mucaa takkitti nam afuriin daa'immanii miti dammoo jarri. Mucichi numaayyuu kan calqaba natti kofalchisiiseetiin hin jedhe hojjetaan baankii waxxaatiidha. Gaafa waxxaatii ta'e irraa bara durii wantoonni namoonni nama madaalaniin birrii gaafa qabaatte si madaalu iddoo guddaa siif kennu. Dhiira gaafa taateetiin hin jettee dhiirri tokko furdaa yoo ta'e garaan isaa furdaa ta'ee borcii qabaateetiin hin jedhe akka abbaa qabeenyaatti ilaalama. Nuti illee yeroo daa'imummaa keenya akkasitti ilaalaatiin hin ture. Inni waxxaatiin ammaa kun maaliif ganzabaan nama madaala? Akkamitti namni ganzabaan madaalama? Akkamitti namni uffannaan madaalameetiin hin jedhe. Abbaa qabeenyaa meeqatuyyuu miila duwwaa hoteela isaa seenaara. Astanaagaajii isaanii akkamitti akka nama keessummeessitu ilaaluudhaaf jedhe jechuudha. Kanaaf uffataan nama madaalina. Please ganzabaan nama madaalina. Namni nama ta'uun isaa qofti gahaadha bakka baqiidha. Kanaaf dhugaa waan na jedhullee akkami akka dubbadhullee hin beeku. Kana hunda kana na taasiseetiin hin jedhe aarii isin na aarsitaniitiin hin jettan. Amma numaayyuu adeemsa keessa adeemsa bubbulaa deemu keessa koosuuta jedheen amansiise akka laal daa'imman karameellaan sossobdu keessa koo of sossobeeti kara baankii dhaqee fayyadamuu kan eegaleeru amma. Gaafa sarrifannoota isaan na rifachiisiisan irraa kan ka'ee jechuudha. Kanaafi ati mirga nama kastamariin kee gaafa dhufe keessummeessuuti malee uffata namaa laaluu, qamisii namaa laaluu, abaayaa namaa laaluu, surree namaa laaluu, caammaa namaa laaluuf miti kanati achi teesseetiin hin jette. Uummata tajaajiluuf bakka eega mindaa kee argataa jiraatte, eega damooza kee argataa hin jiraatte haala agbaabii ta'een nama tajaajiluuf malee uffata namaa laaluudhaaf warqii bareedaa godhattee, iskaarbii bareedaa uffattee, abaayaa bareedaa uffattee nama tokko caammaa malee baankii sana seenee uffata bututaa ciccitaa godhatee seenee wanti buukii isaa irra jiru biliyeena ta'uu danda'a hin beekamu. Jira wantoota akkasiillee agarreetiin hin jira. Caammaa ciccitaa godhatee deema, shamizii ciccitaa, kootii ciccitaa godhatee, miila isaa luka godhatee osoo deemu wanni inni kiisa isaa keessaa qabu yookiin buukii isaa irraa akkaawuntii isaa irraa qabu mootiyyuu biliyeena ta'uu danda'a namni sun jechaadha. Kanaaf uffata laaltee namaan kabajin, uffataan kabajaa namaan kennin, uffataan teessoo namaan kennin. Igala miti uffataan nama hin kabajin. Birrii namni qabuun nama hin kabajin. Namni nama ta'uun isaa qofti gahaadha bakka baqiidha. Dhugaa rabbi ani maaluma godhaa maqaa nama sanaa balleessachaa malee inumaayyuu kan calqaba natti kolfisiise maqaa isaa beeka. Yoo barbaaddaniitiin hin jettan namuma akkamiiti yoo jettan maqaa isaatiif footoo isaa isinii fiduu danda'a jechuudha. Kan akka itti natti kofalchisiisedha. Hanga amma kana baankii san hojjeta.
Please guys waan akkana dhaaba. Keessumaayyuu dhaloonni ammaa kun akka nama baratteetti yaada. Nama ammayyaawaa ta'uuf yaala. Yeroo kana keessatti yeroo moderni ta'e kana keessatti waan akkana ani isinitti himuun hin bareedu. Osoo isin natti himtanii gaariidha malee. Guys keessa koo na dhukkubse. Onnee koo na cabseera. Isa dhugaa jirudha. Soba kan hin qabne guyyaa hundayyuu qallada waan adda addaa waan kofalchisiisu qabee isiniif fida. Kanarra haasa'ee mootiyyuu waan na dhugaa jirudha bakka. Soba kan hin qabne. Waan keessa koo na cabsee natti dhagahame hanga baankii san dhaqee birrii sumunii takka illee yoo qabaadheetiin jedhe fudhachuu didu. Osoo birrimmaan baay'een kabaraatu argadhe taate baankii dhaqee hamma birrii baankii kaawwachuu sodaachuu. Osoo danda'ame mana keessa akka bara durii sanii qotee osoo birrii kaawwadhee natti tola balbala baankii raggaxuurra. Kana jechuun kolfaa fi qaanii guyyaa sana jarri uffata koo ilaaltee buukii koo ilaaltee natti kofaltee na qaanessiteedha kan kana na taasise. Garuu ani ijoolluma kootu gaafa sana na qaanesse malee ana miti qaanoftuun jaraadha kan akka nama barateetti yaanne nama barateedha. Teessoo qabattee wombarii qabattee kompiitara qabattee achiteetti garuu keessi isaanii hin baranne bakka. Waraqatuma qofa irratti barreessuudha malee waa'ee hilliina namaatiif yaaduu barattee hin jirtu. Kanaaf oolmaa gaarii nagaan oola. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja.